laaltee gattu kun dooniyaan sii fida maallaqa gaafas ni jala fiiguu teessan. Eegan maka hin jette. Deemati maal qabdaa? Qarshii takka hin qabu. Bakka nuti faqashii. Sanumaafuu maa irraa bilaffaatan olii kafalattee olii kafalta sanuu namaa sirraa hin afaan hojii. Har'a kanatti isin wajjin haasoo geetin dura ergaa. Ayyee. Haase haase. Akka ajaa'ibaatti. Haasoo haala akkasitti namni hin jedhu. Arra barjaadhaaf akkanatti tottolfannee dhiqannee kursii qorree taa'u jira. Laaltee gartaani warreen kaa duraan nu bira deemee qabu san kaa saayibboonni qaadhimaan keetii fi qaadhimaan kiyyasaniis arra ni qamaanaa jee kiyyasan gara maanoo dawwalu. Keessanis gisee si dawwalu ni dhagayaawu dhaga'uutti hin jira. Eeywa arra ni qamaa qamaatii barcaa akkamittiin dhufaa sin jee keessa. Waa hunda jaayiza godheetiin dhufaa sin jee. Amma kiyyaan keessan faan duraanuu anuu ni beeka. Akkuma isaa sanitti qofa dura deeffatee harka lolaa dhufuu baate gadi nyaate. Yookaan tana gaxarii naa. Kiyya san wayii taatee gisee bishaan illee taatu harka qabatee dhufa. Sanfaan maallaqa kiishan jiru akkasiin kaalsiinsaa torbaan walleen dhiqatuun sa'aajaan mataa kan na garagalche. Tamaam akkasii hojii arrafaa duwwaa kiisha duwwaa dhufe taanaan ani ol itti dawwalee waan barcaatiif waan keenya waan ittiin qabaannu jaayiza nu godha harka nu qabadhaa kottaan jaanii san qabatanii dhufuu baannaan ulaa irraan banu gisee dura ol seenan akkasii jalaa kaasee gubbaa laala. Beektaani kiyya gaafa kaan adiiqa wal barreessan gartee beektaani isa yaasbooraa fakkaatu san garteemi yaasbooraa fakkaata gaasan waa illee hiisha qabaachuu baatu shaklummaan isaatu maashaallaayi. Maashaallah bareedaadha. Sanit dawwaleetiin yaamee saniin firraa jiisnaan siin ji'a akii tanneen goggoyduu kisha goggoyduu duraanuu niin beekaatii gaafa isaan kofuma bichaa fi bishaan haayilaandii tokko harka qabatanii yaaniiti. Arra akkasitti anaa beekaan siin jee gadiin ari'a. Naatti dhiisi arra kiyyaasan irratti hin dawwalaaf. Nagaa dawwali. Duwwaa dhufe taanaan akkaan isa godhu anaa beeka. Dawwali maama. Waan hunda fidiin jaansan waan irraa xalabadhe fiduu baannaan mana kana. Bonaa kiyya akkiin siin jeeti. Arra barcaafiin deemaatii ilaala waan akka sharaabaatii fi waan akka bishaaniitii fi waan nyaatan waan dhudhugan kana hedduu harka qabadhu kottuun siin jedha. Duwwaan dhufin gaa akka aadaa ta'eetii sanitti harka naararraasaan dhufin. Gadiin deebi'aa kenna. Gadiin deebi'aa eegaa dukkaanni ho'i fagoodhaa miti ichumarraa qabii nuufiti. Sharaaba kiyyaa fi har'a laal looyizii tiyya wanni hundi jaayisa ta'uu baannaan mana kana seenuu hin jirtu har'a. Haa? Walitti qabeetiin fidanii. Ayi waan beekte duraanuu xabiyaati jaa oli qabii fidi ammoo duwwaa dhufte taanaan an siime. Wali qabii fidiin siin jaa waan an barbaadu hunda gaa xabiyaati ni beekta. Kabiran Hayyee daffi hoggaa siin egaa daffi barcaadhaaf tolfadheetiin fataa jeefiraa seegu jira. Ammaan dhufa ammaa. Hayyee hoggaa daffi sagantii laman turin. Takkaaf tura ammaa. Hayyee laa nageetti mee. Hayyee. Wantan keessanis Sammaan irratti dawwala. Keekishni jiidhaa ta'e taanaan ankeetuma sanuu xabbasee irra hanqinaa jedha. Kiyya san faan kiishu gogaa deemee akka saasanii muka saanfelaa ta'ee naa dhufnaan hulaaniin baasan xabi. Yaa kiyya kee harka gogaa dhufus kiyya harka jiidhaa malee ni hundufu kiyya kiyyuma bakka kiyya kee harka jiidhaa dhufnaan. Wayii kassaati xabiyaati jedhani beekta. Harka faan haalulee dhufnaan akka dursanitti keetuma saniin sirraa fudhadha. Ammaan dhugaa sitti hima namuu nu bira jira. Keetuma saniin fuudhee laal siimeetiin jira tan ammoo sammuu teetitti hin taa'e. Jaalalaa murteessita sanii rakkoon qabu bakka kee harka kee kee harka goggogaa sanii keeti malee harka jiidhaa kiyyuma keessi dhufus keeti. Geeleetii yoo anatti nan bifne amma dura inni isaan hun dhufneeti. Waa kee gogaa dhufe waa kiyya jiidhee dhufe mee gana adda baafannaa mee dhaabbu lachuu san lachuutu goggoganii dhufu malanii. Kiyya harka jiidhaa malee ni hundufu kee harka goggogaa dhufnaan kalaas kaa maali dandaadha kanuma harka goggogaa kee harka goggogaa kasii dhufe mukaan banne harka jiidhaa bakka irraa nyaannaa maali maal rakkoo. Saanaan karaa sirrii jirti. Kophaatiyyaan nyaadhan jenne harka goggogaa ariinee harka jiidhaa wajjin nyaannaa jette. Karaa kiyya irra deebite rakkoon qabu siin jee hanquma dhufanaa eeggannaati irra dawwala kiyyaan kiyya san dura dhufu jira. Kiyyuma san dura laallaa oka keetiitti deebina. Eenyu? Ana. Seen kottu. Ee akkami? Maal akkam jennee si hafne maa harka akka saabbee looyii dhadheerachaa nu dhufta. Maali nagayaami kan namni godamni dura alaa seene namni yookaan. Nageen nuti boona maal akka duwwaa deemu nageen gaafa nu deemu ichirra gad deemi majlis Gattaa- sana irratti bayini. Gattaa- Ichi dhaabbadhu. Gattaa dura namaan jaa gattaanii waa nama gaafatanii. Gattaa irraan dalayin odoo mana kanan dhufiniin telefoonaan waa dhibbata akkasi dhaammadhe ichi dhaabbadhu majlisa kanarra. Ol boofu maallaqa si gaafata. Isii mee waan namatti karaa kanatti. Kanuma baasaati. Karaa kanatti uummata narra jabaa narra gurguddaa tokkoon nan dhufee miiqaa kana akkana guyyee deemaan. Hoggaan akkana guyyee deemaan qabnee irraa fudhanne jedhanii hattuu namni lama. Natti akkamitti gamaa gamana qabee tokko as na qabee tokko achi na qabee akkasin narraa. Atuu hattuudhaati hattuun na keessaa fudhate hin jini kijibaa. Kai gabbai waa'ee nan sirraa xalabadha hin finneemi asumarraa hin taa'ine kai. Kai lama lama. Erti malee. Dheerichaa. Hattuun ala keessaa alaa waa hatti malee mana keessaa waan fuutu. Ilma afaaniin qabattee dubbattaa wayii. Alaan irraa fuudhan gaduba. Awoo kai bai gaamma. Namni eessatti bagaan isin bira dhufe. Lama sadi hin godhin. Kai bai boo. Kai manarraa duwwaa dhuftee dhedheerachaa. Duraanuu dhalaan maallaqa feetaniiti. Gaafaan maallaqa kana kiisha wallaal kiisha kana guutuu fidi. Ittiin dooniyaa kiisha dugda irra kaadhee sii fida anummaan kun anummaan akka laaltee gattu kun dooniyaan sii fida maallaqa gaafas na jala fiiguu teessan. Eega amma kai beette. Eega amma kai beette. Ammaan deema si gadi laal maallaqa doolaara akkattiin kiisha guutee sii fida. Hin doolaara qarshii hin qabdu. Hedduu na yaabsiiste akkam. Takkaa doolaara dhiisi. Kun tafaalaan ta'u talu maaliif kana nu yaamta sagana manati. Tafaallee irraa kun hin taane. Kayyi kunuu duwwaa dhufe yoo sanis dhuguma dhufuu baate gaafa. Duwwaan dhufu keessatti qooyyaansa hanga kiyya kana gaagiseen akkana waa laal nama waa qabu fakkaata. Waa hedduu fidennaa inuma hattuun irraa fudhate jedhu. Dhaggeeffachuudha maal qaba hattuun hattuu nama seeti. Hattuun hattuu waan hattuu. Itti marii sigaa duraanuu hattuu haateetu mana fidaarra ollee dhugumaan hattuun san fiishaa hatteeti. Amma keessaniyyuu kiyyaa keessanii dawwala. Kiyyaa keessanii dawwala. Ammaan itti dawwala gaanis yoo sanis duwwaa dhufuu baate. Itti dawwali mee ayyee. Salaam alaikum. Kami nagaya fayyaadha. Har'a gaa tasgabboonee si eegu jira fi hotu ganaa fi galatii takka taa'ee si eegu jira. Fayyaata waan dura waan dura jeetiin dhufa jeegaa fayyada. Kun argisiidhaan sarara. Tabbatan hoggaasii duraanii si meeti goggogaa isaatiin haa baasu. Mee kanaas ni nagaa geelee. Jalqabaan harka raasaatuma nuu dhufe. Kee kanaas nama nagaa halabadaas akkasuma hin ta'in. Akkuma duwwaa dhufu baatu gaa'onis sanis kan jalqabaa dura tawaala balleesse. Mee dhisi gahee kun giseen akka ilaalu sagaleen isaatu maashaallah telefoon keessaa. Gareettuudha. Ati homarka rujjidee wanti goonaati rakkoon hin jirtu. Xabbasuun xabbasuu harka jiidhaa irraan tanama. Xabbasuma dhugaasan ibidda keenyatti xabbasuma. Ayyee. Ayyee meeqaanii dhufa jee keessaniisi. Qullaa dhufu rabbiin godhini. Eenyu? Maashaallah waaw. Waaw. Yaami. Yeera. Fayyada. Akkam. Nagi wallah. Warra baay'ee bareedan immoo. Hedduu atilee akkasuma namatti tolta. Warra baay'ee bareedan. Maashaallah kakiyya bareedu si haa godhu gargaara. Asinin ta'a wajjinin ta'a. Akkuma sitti tolee taa'e. Asmanin ta'a. Akkam isin? Ni hir'ate. Baay'ee tottoltanii teessan irraa. Baay'ee tottoltanii babbareeddanii teessan irraa. Yoonni si daammannee akkanumatti harka duwwaa dhufta. Maaloo nana dhaammatu gaarra gaa ni qamaanaa ni bashannanaa kootu jettanii naaf hertan ture na fakkaata. Mere Hayi duwwaa harka duwwaa kos hin jenne itti xalabaannee waan guddaadha. Maali gaa xalabaan nu kun xalabaa ta'uun jabbu kanaan dhageenyaani gaa irraa na barsiistan. Akkam si barsiisuu namni gisee kana maddaammate akkanuma duwwaa dhufa. Afeerraan tun isinirraa hin ta'u irraa sinaan isin afeere bir araatu isin jaazi godha. Hayi akkanumatti gisee fireentii afeerrate akkanuma duwwaa dhufa. Ani gaa har'a isinin barsiisa jedhu nuuf akkanumatti. Hayi nus si barsiisa moo siin nu barsiisa dhufee gisee qullaa dhufte. Hayi. Akkam jechuudha gaa namni guyyaa tokko si afeere fireentiin yoo si afeerte bir godhuu qofa jiraate isin bira jiru. Yoo silaalaan kun namatti dhufaa nama yoo qabeenya abbaa qabeenyaa fakkaatan jechuudha. Akkana kun. Har'a isinirra yeetiin dhufee qarshii takka hin qabu gaa har'a ati siin nu baasa har'a siin ati nu baasa. Hayi akkanumatti harka duwwaa dhuftee isinirraa namaan akkamiti si alaa dhufe. Rammoo kiyyaan maaliin jaawu kiyyarra gisee ilaalan maashaallah akkana waa jeefirraa deema. Manzaraatti tuqee hedduu na gaddisiise geelee qaadhimaan keetis kana inumaa manzaraatti tuqeeti kanatti diyaasbooraa biyya alaarraa dhufe. Keetiis akkasuma duwwaa beemaa jettamee diyaasfoorma diraniitiin mijjaa keetiitun tolinii bar. Mooqiyyaatti bu'aa. Wayi moo kiyyaa duwwaa dhufe keetis tanaaf duwwaa dhufe keetii mijjaan tolne kiyyaaf tanaaf duwwaa dhufe yaada jiru qabda. Ka dura dhufe saniitu mijjaan tolan hafa. Mijjaa beebar keetuma kana harka jiidhaan oolu keetuma kana harka kiisha keenya jeeti. Waan wanni gungumee hartan naan galle isin immoo walii galtanii ani ilkaan qarattanii na beekachuu jirtanii waa akkana taana. Isinii kana mootummaa beeksisuudhaaf qarshiin akkanumatti isin ilkaan qarattanii baastanii nama yaamtanii xalabaata maarree waan maal jechuudha akka kun. Saayibii ati yoo akkana tottolfatee dubara biraan dhaqajee manzaraa uffatee akka yaasbooraa biyya alaa gizee deemtu maal fakkaata ati Baay'ee baay'ee na gaddisiifta. Diimaan baafachuu dandeessaan jeep yaasbooraa biyya Yemanuun fakkaattuuti nu dabri. Jaalalli si haa bitu malee jaalala bituuf hin yaalin ati. Dhageessanii maarree qarshii nu dabri qarshii nu dabri ka qarshii si fidu ni barbaaddatta. Ati yoo akkuma isin jettu jetta. Akkas jettaa inni akkami kanuma qullaa namni deemaa kana namni dhufa. Ka qarshii barbaaddan ka qarshii ni barbaaddattan ani immoo qarshii takka hin qabu. Bakka nuti ka qarshii Sanumaafuu maa irraa bilaffaatan olii kafalatteen olii kafalta sanuu namaa sirraa Ka ilkaan qarattanii baastanii eeggattan isinii haa dhufu. Namaa sirraa kafaleen saa nooliitu sanumaafuu nu Deemsi hin deebisin ati fayya bareedha. Atis arrabsitee mi aboo yaas baraa kan itti hambiseerra. Xuluphiin isa godhe manzaraa uffatee kana dhaadhaa jee arra guyyaa kun wallee guyyaan keenya guyyaan irraa maal isa? Maalittiin beeka hundi ka deemu qulluma deema. Itti xiqqeessitee warra basan. Itti Ittiin xiqqeessitee. xiqqeessee mi? Itti xiqqeessitee. Kiyya dara inumaa isaan arrabsee kiyyalleen tolfatee hin dhufne. Keefaan manzaraan fixxugee dhaayichaa dhufee duwwaa. Fayya bareeddu duraasaa. Hawarumaa hin dalageen. Arra isinuu tafaa'ula laallattiinsa. Tafaa'ula laallanna. Lameen isaan hin deebisinii kakadiin rabbi nutti haa fidu. Kakadiin rabbi nutti haa fidu. Sanuma du'aa gorodhu. Sanuma du'aa godhannee. Hayyee. Kadiiruma san rabbi haa godhu. Ana gadi salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Nagayaami. Nagaya. Akkam nagaya? Nagaya nagaya. Fayyaadha. Jirtanii? Jirra jirra taa'e. Ilkaan yaa'u. Ah, naguma qabdan. Taa'e tolfattee? Tolfadhu. Tolfadhu taa'e. Tolfadhu taa'e egaa. Makaddaa birraa gasiisi. Wayii sin rakkatte? Natti rakkanne. Tolfadhu taa'e. Natti rakkanne. Tolfadhu. Nagaya qabdanii? Nagaya wallahi. Tolfadhu taa'e. Wallahi barkaa ganda keessa kananii. Maal immoo baddee dhiyootan? Dhumaan jiraati. Maal isa jarri harka faffacaasaa deemu tokko isin biraa warra haratti harkeetiin. Laan dubbatin kakutan dubbatiniiti. Fi nagaan dhufteemi? Nagaya wallahi. Nagaya wallahi egaa. Baga Fayya fayya. Mee bishaan dhugaa kan bishaan isin bitee. Bishaan nu bitte? Eh? Awwa bishaan qabbanaa. Awwa rabbi si haa qabbaneessu fa'a. Yaa, Ah, biyya kana waa bira maal laayee bar- waa dhugne. Har'a guyyaa barcaatis barcaanii dhufe jeetiin laale. Isin lachuu daddana bisne wanni beekaa isin lamaan mana keessa jiran hin beekaa. Kunoo Awwa warra numa beekte. Inumaa lubbaa nama Eh afaan gogotaa jirtanii biraa jijjiirtan. Ee abu tolchite tolchite. Moo guutuu qoranna kun moo gaa? Tokko tokkotti. Waan nu bitte? Nyaattu dubbata? Atan nyaata. Walumaan afaan jibna qaba. Ee afaan hojii. Har'a akkanumatti isin wajjin haasawuu jeetiin dhufe ergaa. Ayyee. Haase haase. Akka ajaa'ibaatti. Haasoo haala akkasitti namni hin jedhe. Har'a maashaallah moo fataa Nama tiritaa. qabannaa akka wallaa akka ajaa'iba. Akka ajaa'iba. Maati maati. Yaa waan bishaan kanaaf lubbaan nu tudde. Awa hayyee Afaanumaa nu bishaan lolchite. barga qabbanaa wala yaa Yaa si bishaan mi'aa wala bishaan biyya tana haddaa jaanii ni beekta bishaan Siyaa bareedaadha. qabbaneessu addaa miti. Haa. Ah fayyaati. Ah. Har'a garuu fataa itti jirti yaa kee maashaallah. Ahoo siyaa qabbaneessu hin jedhe. Aamin aamin. Taate gaa du'aa teesse yaa kee eegee. Yaa mulleen akka. Mulleen akka waan biraallee dhabdu bishaan biraa akka nuuf fiddeeti. Ah Maal jirti isin lamaan itti taa'u jira? Nama lameen akka tattaa'u jira. Maashaallah yaa kee maal Akka tattaa'u jira. har'a gaa guyyaa boqonnaa. Takkanaatu. Hin badin gaa. Hin badin gaa isa dabaltaa. Yaa biraa mee maal feetan gaa isinumaan laal jeetiin bargaa gaa teessan guddoo na bira yaa beekta. Waa maastikaa fi bishaan Haajaa biraa moo? Iskiin bishaatis bashaqiiti waan feetan gaafadhaa. Nuuf fidda. Ee gaafa isiniif illee eenyu bitatteeti. Waa hedduu feena kobolaa. Har'a garuu silaa akkana Waan isin qofaa quban miti. qabu isin quban qabu malee akkatti silaa Waa hedduu barchaas feena sila. Waa hedduu feena sila. waan feetani madhaa hoo wanti isin ciccichaan wallayyaa waan dheedhan. Wanni dhufeen sharaaba Su'uudii diimaa Hayyee. tokkichi isaa kun xiqqaate riyaala 100 ta'a. Suuraa dhibbaa waan taane rakkoon qabu yaa kee wanti isinitti takkallee nu isinitti. Ooma nyanyaan waan akka zabiibaa waan akka zabiibaa waan nyaatan kan beektan waan dhalaan guyyaa biraa nuutu itti hidhaataati ooma qabaatu. Mataa- Kan makaddaa jaricha keessa kuttaan siin jedhe. Mataa kiyya gubbaadha yaa kee akkuma dhalaa gargarii kaa jimmaa fi shishaa fi balaa tanan talabatin tana taanaan mataa kiyya gubbaa. Mataa kee gubbaami? Hayyee gaa kee nuti waan xalabanne hoggaasi barbaanna. Nin fidaa hin fidaati amma waa jechuun wanni yoo Harka jiituu sumaa rakkoon qabu. Maallaqa moo? Maallaqa taanaan yaa akii. Ammaan si kanname meeqa silaa? Meeqa ni beekta kaa waan hin xalabadhe kanan maallaqatti hin qatu. Isaa baanka amma fakkeenyaaf takka maal jettee si zabiiba? Looza. Zabiiba, looza, Sharaaba suudii. Sharaaba suudii waan nyaata waan dhugan kaa ni beektaami. Sanuma sirraa xalabadhe. Sadii immoo meeqa? Sadii naa Waa yaade. sadii waa afur waan shanii takka ni feena. Sanii olis isaa baas guddata hin dandeessu kushaa qabaachuu Ati hanqa 200 300 4 yaa ka maallaqa biyya tanaa bira nuqta. 200 amma ni baanta. Jechuun ka ahaa. Riyaala 200 baantamoo? 200 suuti baanta. Taate. Kan baante. Taate amma numaan fida. Obboleessa kiyya 200 mi 500 waa bituu dhiisee. Habdalaa waan tirfii waan bidee dhufe. Mataan bidee dhufe baay'ee. Bishaan kee fudhu lakkee. Ooma kan nuti jirtan. Laa oggumaan dhufeen dhugaa rakkoon qabu baay'ee. Baay'ee deemta. Kunis yaa duuba deema fakkaatti. Duuba dhufuu baate. Akkuma 200 300 6 riyaala 208 xalabata. Duubuma dhufuu baate. Afaanumaa hunjiise. Waan xalabadhe kanaa ammoo fidaamu isaa hunjiise. Kun nama fidaa bakka uummata haani malee uummanni diyaaspooraan bilaash goon sani malee kun ni fida. Ni fidaame kun bishaan nuu baasee bishaan nuu fide. Sanuu bishaan haddaa fide laa. Bishaan bareedina fide na gartuu sanu maashaallah keeshni isaa jii. Haani sunuma fide ka bishaan sadeen fide riyaala 300 sanii sunuma fida. Isaa milkeessuun ja'a. Isaa milkeessu.